Mo'adhuu siin jedhe bara. Jaartii kan ta'e dura maan manatti hin hidhanne ati. Mo'adhuu kashi mo'adhuu na garsiisi siin jedhe. Asitti hundee ajjeesaa hojii si dadhabdee yoon isin mana kana teessee biraan nyaattu siin jedhe. Mee mo'adhu. Biyya seenaa kanarraa jijjiira. Wallaahi osoo wal gargaartaniiti, osoo wal gargaartaniiti, wallaahi dabilii irratti achi kan Wanta mo'adhu na garsiisi gaa onnee qabda taana kootu mo'adhu na garsiisi. Harri kunoo boksii dhammaatee xafa isheen si madadhamnaan wanni mara kanaa gootu hin jiru. Asitti bira jira boksii. Jaarsaa rabbi godhe. Amma kan dubbinaa dhabaatee keessa baduun. Isheen bitee si mo'ate. Kiw Duraanuu jedhanii jaartitti iyya beekan si mo'atamte beekan. Ee beekaas beekaas hin dhiifne. Singiliidha. Haadhaaf abbaa bira hin jirtu miira keessa siin galchu jecheeti. Si qosattee deema akkamii dandeessa jaartiin obsaa. Moo'i nu garsiisi kan. Doktora akkamitti dadda. Taappii godhaa fi warri kee. Sadii nama wattee jirti. Koppilinkii godhaa fi. Abdii kaanne tana abdii kaaftanii abdii kutattanii kalaas. Abdii kutaa Jalaa miliqaa jalaa miliqaa mee taaftaabin jalaa miliquu miliqaa. qaba naganaa jiru nama gaafachuu qaba. Isin dhufe? Hin dhumne qo'ame waan dhufe alhamdulillah. Short. Guutamaa koo galatoomii ulfaadhu. Thank you. Thank you. Habiibti yoo Maqaa jaartii doktoraatti goote maqaa miti sana fagaatu namni 530 akkasittuma biyya nyaachira haadha ilmooti jaartii doktoraati. Singiliin akka jaartii ta'e hundi keessa kophii Qixaatiin fudhataman fudhattu kaatee atam. wal guba. Laa qoy waliin gubini. Wal guba nama mooyadee adabe maan wal guba. Qoy haadha faatee. Hima barbarree sanarraa naa jijjiiraayyee. Guutamaa Ani kan barbaree irraa sii jijjiireera irkoo kingi jedhe. Irkoo kingi na. Uumaa rakkoon qabu ee uumaa rakkoon qabu. Gizee 5 hin jedha haadha faatee. Takkaa Naa jedhi gizee 10 naa jedhe naa jedhi gizee 10. Ayyee adabbiin kennaafi doktora. Irkoo kingi hin dandeessa jedhi bakka. Atillee asii ka guutamaa king gizee 10 jedhi atillee anillee hirkoo kun king Maaf jedha. jedhaan lama si mo'adhee si adabee na moo'adhu takka lama si mo'adhee si adabee bar takka si hafa ati yoo na qaxxa'uu barbaadde takka si hafa daffaar. Ayyee. Abaaboo guutuu moo? Abaaboo namaa kennitan silaa kennuuf hin Baala kennuudhaan. booda haati faaxee si baalaa keessa teette. Haadha faatee sagalee jijjiirradhu. Hin jijjiiramne ammallee. Akkanaan ispichaalenjii guutee Ee. ispichaalenjii guutamee ka'ee irra naaf kennamu dhabuun wayyaa oduu isin argitan ispichaalenjiin gubachuurra. Taaf taaf naa godhaa taaf taaf naa godhaa taaf taaf. Taaf taaf naa godhaa. Gaafa asii kaatee hoo sinna tumtu akkana taa'ee eeggadhama jedhama miliqaan ammoo. Taaf taaf godhaa taaf taaf godhaa. Maaliif garaa si nyaataa haadha faatee? Bismillah gara addaarra si dhufte eegsisiisne. Ummata nama jedha taa'u malee. Taaf taaf naa godhaa. Mee taaf taafiidhaan seenaa galmeessaa. Qixaaxii tokkoffaa irkoo kingi harka 10 irkoo kingi irkoo kingi ati boosiidha dhukkee nurraa kaafta jettaan. Qixaaxii lammataa giftaroonni fudhatan jedhee afaan tuna albeeyyata. Qixaaxii sadaffaadha barbaree maankaa takka afaanii naqattee teetta. Deem. Dafi. Tokko keessaa tokko jijjiiri. Tokko keessaa tokko jijjiiri. Nan baasu kamiin jijjiira nan baasu wallaahi nan baasu ummaa kisaaraa dalamna habibti. Nan baasu safartee baasuu didee barki. Waan gaarii dalagaa abboo maal maal fayyaa qabda deem. Hima himi ka amma tokko jijjiiri wallaahi. Tokkoffaa irkoo kingi harka sitti kennan ani giiftaroonni kiyyaa. Sannaan isa beekee akkamitti kingiin ta'anii hai. Hin taa'ee hin taa indee haga ammaa ka dhukkee sirraa kaasaa ruusaa bar tana shii. Akkamitti kingiin ta'a jetti akkatti kingiin ta'u sitti himna. Akkamitti kingiin ta'a? Dabilii malee naa kennaa raabar. Guutamaa koo galatoom ulfaadhu sadiin baay'isa amma. Guutamaa miira keessa gale. Guutamaa miira keessa galee fidhate. Miira keessa gale guutamaa. Abaaboo afur guys abaaboo afur guutamaa. Makii. Abaaboo afur naa kennaa. Haa, naaf jijjiirtu ture. Ani kiingii sanarraa naa jijjiiru. Kiingii sana waan biraa naa jijjiiru. Irkoo osoo asii miti asiin du'e irkoo hin jijjiiru. Irkoo abadan hin jijjiiru. Irkoo hin jijjiiru kai. La ilaha illallah. Yes, guutamaa koo galatoom ulfaadhu garuu. Wayyo, wayyo. Amma kan guutamaa miira keessa coloqu jechuun. Oromoo na qaba. Kana baasa guutamaa harka guutamaa. Ilaali kan guutamaa sana waan biraatti Yaa sabaa, wal gargaara, wal gargaara. Irkoo bichatti ilaalina dabilii irratti sadii hin baay'ata, sadii hin baay'ata. Isaan sanii fiigaarani sadii hin baay'ata. Please, triple. Sadii hin baay'ata, sadii hin baay'ata. Meerreessa jira guutamaan kan kee kan itti kiingi jedheettu? Kiingiin isa kam sila? Kiingiin kamii? Guutamaa kiingi, guutamaa kiingi, guutamaa kiingi. Habiibti, guutamaa kiingi siin jenna, guutamaa kiingi. Amma kaati. Habiibti, irkoo, irkoo kiingi hin dandeettaa jetta, hin dandeestaa, hin dandeetta. Akkamitti 170 irratti eessee hin danda'a jedhaan isa faarsaanii? Maal sitti hin ulfaatu? Jedhi, rakkoon qabu naa ta'ee jira jedhi, jedhi, naa ta'ee jira. Yoo nama si nama waachise, wallaahi billaahi siin hin jedha. Gizee 10 miti 20n jedha. Yoo wallaahi billaahi gizee 10 lakkaa'in kiingi jedhaan. Mee ammuma dhufee si haa kennee si haa mo'achiisu. Amma yoo nama waachise, wallaahi kiingi kiingi gizee 10 hin jedha. Mee dhiiraa jaartii gootaa moota. Mee onnee qabdaa. Osoo asii ankuma takka argadhe iyyuu isaanuma takka hin daballe achi. Osoo ankuma takka argadhe iyyuu isaan timingii irratti takka hin daballe, zerodha laa. Rakkoo miti, haadha faate. Zero quriin quriin wala yes you can if yes maadirishira ummata quriin quriin wallahi. Osoo asii amma 1000 argadhe, ansanuu speed challenge ala argadhe bar 600 osoo speed challenge, osoo speed challenge. Reefin adabeen amma reefin adabuu ka'aa jira. Bar hawwee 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 bakka mo'achuu haadha faatee dadhabee dilee ofirraan godha jedhee na qaqqabdan, galatooma ulfaadhaa. Amma ka adabbii haadha faatee, haadha faatee, adabbii tokkoffaa, adabbii tokkoffaa maankaa shaayii fidiitii seenaan as keessa bakka kana siin hin jedhu, maankaa shaayii fidiitii soogiddaa afaanitti qabadhuu ta'a hamma taphni dhufutti daddafii deemi. Lammaffaa. Dhageeffadha, wallaahi isaa dhageeffadha. Lammaffaa. Bitatee deeme kan kee karaa rakkoo miti, nu silaa akka firan qabnu ofitti meetuma teenya. Qaaraa lama fidii nyaata. Ani fixatan jedhee wallaahi beekaa si dhiise malee nama fixatuu miti. Rakkoo hin qabu, rakkoo hin qabu. Beekaa nu dhiisee nu dhiisuu baate wayi waa nuu kennee nu moosisee miti, achuma taa'ara. Namuma mana haadha seenaa moosiseeni. Adabbii lammaffaa, qaaraa lama nyaadhu. Adabbii sadaffaa. Adabbii sadaffaa, gangaladhu haadha faate. Wallaahi rabbi na haa nyaatu, haadha seenaa si gangalchaan, rabbi na haa nyaatu, wallaahi si gangalcha. Dhagaya haadha, wallaahi dhagaya. Gangaladhu jettee wallaahi hin gangalatti, dhagayeeffadha. Dhagaya ila. Badee badee ni mooyadhaa, gangaladhu jettee ni gangalatti, dhageeffadha. Dhagaa naa ta'a. Deemi gangaladhu haadha faate. Atu seenaa badde wallaa. Dhagayi. Sa'aatiin gubii, sa'aatiin Qaaraadha, lammaffaan illee qaaraadha, akkamitti? Lammaffaa miti, tokkoffaan soogidda maankaa shaayitti fiddee afaanitti qabatta amma taphni dhumatti, daqiiqaa iyyuu fixatte. Lammaffaa qaaraa nyaatta, sadaffaan gangalatta. Please qoyaa, mee speed challenge naa dhumu, yaa rabbii kiyyaan. Challengeiin eegin, deemi adabbii fudhu. Inde speed challenge namni haadhamu hin mo'adhu namni. Asuu daqiiqaa meeqarraa wanna jetteemi us us us. Wallaahi awwalarraa jalqabeen irra kaadhiyaan. Daqiiqaa 4rraan irra kaadhe. Yoo biyyeen kun nyaatin annamaa miti eegi. Yoo Ayyee biyyeen. Deemi, deemi fudhadhu adabbii haadha faate. Deemi fudhadhu. Deemi fudhadhu. Sa'aatii gubdii bar. Ara sekendiidhuma irra kaa'attamoo yookaan achi kana finnee kana adabnu. Haachaan irratti illee si qaxxame si qaxxama garuu ispi chaalenjiin naa haa guutu. Ispi chaalenjiin naa guutaa. Ispi chaalenjiin naa guutaa. Abaaboo sadii naa kennu abaaboo sadii naa kennu. Aliyyee maqaa Arabiffaa kana amma hin dubbisutti sa'aatiin na jalaa darbaa hundi keessanuu galatooma. Miira keessa galta irkoo kiyya miira keessa hin galin dabilii irra naa kee waan naa kennite qaalii kiyya dabilii irratti isaan dura dabilii irratti achi kayanii bar isaan dura dabilii irratti achi kayan. Rakkoon amma jarri lachuu na biraan jiran rabbiin malee. Guys, please, dabiliidha. Double. Double, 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 double. Garuu firan qabu amma irraa rabbi kan rabbi haa caalu malee deeman. Haara dabiliidha. Wal gargaaraa dabiliidha. Omaar taane taane 500 1000 nu galchiti. Haadha faatee adabbiin fudhattu ati kaate. Haadhumuu daqiiqaan. Isiin akka waan miliyeenaan namoo yattee maa godhatti? Yes. Hundessumaa isaarraa bara ammallee. Namni kun amma eessaan maal godhuuf achi jala taa'ee qurqur jedha amma eessumaan illee siin ga'u bar maa maal godhuuf qurqur jedha. Hayi, isaanis hin ga'u maal kan adabbii fudhadhu kalaas kan nuuf irratti godhattaani galatoom ulfaadha. Indee utuun dhiira ta'e areenin irraa bareeda akka. Guys, maal isin qabame yoo na gargaartan? Maal isin qabade yoo wal gargaartan? Kan kee fudhatee deemee. Wal gargaara, please. Waan haraamaa hojjetaa jirtaa beekii. Maal oomta raama? Irkoo koo. Naa galatoom. Speed challenge irra maa naan kennin qaalii silaa speed challenge irratti fagoo deemna bar qaalii koo. 2000 dhaqna wallahi speed challenge irratti. Nutti asin hin qixxooftu silaa. 2000 dhaqna speed challenge Tap irratti. Tap godhaa, tap tap godhaa, tap tap godhaa, 2000 na galchaase. Yes, yookaan jettu jala san teettee tirtir tirtir jettee haga humna ofiitii ol miskiinni. Giftara kan koo maqaa waamin haadha faate waan fedhe naaf haa kennu haa galatoomaa ulfaatu. Way irkoo koo! Irkoo koo! Ila adda kan kee irratti irkoo jettee yoo tadhan barreeffatin namaa miti adda irratti. Sanuu girgiddaa irra barreeffatta akka namitti. Timing, timing, timing nu nyaachuuf deemte sila dhumarra. Okay. Qaanuma waatan rakkoo hin qabu. Dhagaye amma tokkoof tokkoon tapha kana yoo wal mo'anne walaa qaxxaanuma biyyee nyaadhe biyyee si haa nyaachisu sun bichaa filadhu. Himadhu asaa dabbii kan kee haadha faate. Tokkoof tokko walii qaxxaamaatu waliin taphannaa. Takka takka namooteerta takka si moo'eera kana yoo taphanne addaan nu haa baasu moo akkam? Yalla addaan haa baasu, yaa addaan haa baasu. Daddafaa bakka tap tap godha namni 500 kooyin kun tap tap. Ijoollee mana kiyyaa tap tap godha maqaa irkoo girgiddaa irra barreessisiisa wallaahi tap tap godha ijoolleen mana kiyyaa. Irkoo koo. Girgiddaan kan keenya akka mana haakimii adiidha. Nuti magaalaa qalamii mana keessaa godhamne girgiddaan mana kan kootii akka hin banne. Naaf jiraadhu, big respect, walaa respectii guddaa siif qaba ulfaadhu. Nan dhaadatte. Ila tap tapii bakka Mana galcha. Tap tapii bichaa laala dhaqqee alaala foolii takka keessaa qabdu bar. Please, irkoo follow naa godhaa. Tap tap naa godhaa. Giftara kiyya follow naa godhaa. Waan namatti hin himin yoo am tap tapii filadhu yookaan immoo follow itti himadhu. Ijoolleen harka lamaan hojii hojjechuu danda'u. Tap tap godhaan jiranii bar nama 500 as jirtanii jiran maal taatan isii mee laalame. Tap tapii bichaadhaan 600. Jechuudha. Isin maal taatan? Homaan taane daddafaa. Mallattoo tiktookii kennaa. Si'a sadi bichaa screenii bilbilaa si'a sadi qofa. Si'a sadi bichaa. Seenaa bira dhabuun. Izzaddiin galatoome ulfaadhu. Amma sadiin baay'isaa isayyoo. Isaa sadiin baay'isaa. Abaaboo afur naa kennaa mee yoo qabaattan. Nu banaa isin abaaboo rakkoon qabu giftara rabbuma fida. Yoo fiduu baattellee 1000 galuu kaatan. Ijoollee tiyya. Dabilii kanarratti abaaboo naa guuta. One rose. One rose namni tokko. Galatoomaa ulfaadha. Please, one rose. One rose. Walitti kaa'uun. Abaaboo takka. Sila abaaboon qabanu dafaa banaa dhinnu biraa sadiin baay'isaa dafaate. Fixatan bara mana kee. Wallaahi ummata fixatuu miti kana bira jiru. Ummata harka si kennachiisu siif. Sadiin nu biraa sadiin. Waa'ee wal dhiisuu hin jiru adda. Hadhuman si argadde erga kaayiroo dhuftee haadha faate. Please guys, sadiin baay'ata. Sadiin baay'ata, wal gargaara. Irkoo qofatti hin laalinaa, sadiin baay'ata. Sadiin baay'isaa dhiisaa. Sadiin baay'ata, sadiin baay'ata, sadiin baay'ata, sadiin baay'ata, sadiin baay'ata. Lachuu fira hin qabne, galata rabbi. Irkoon sijjamir double irra hin kaanne, takka double keessan naa kenneen beeku, giiftii naa kenne, lafuma duwwan naa kenna malee. Hirkatee ta'aara. Yoo tasuma double keessatti doubleiin ala yoo ta'e malee, doubleiin ala yoo ta'e malee, double keessan naa kenneen beeku. Mana hin jirtu. Daddafaa, homaa miti daddafaa. Ijoolleen biyya tap tap godhaa, tap tap godhaa, please, tap tap godhaa. Tap tapiin kuma galaamee seenaa galmeessaa warri mana koo adda. Kuma haati faate argitu kuma hagalu tap tapiin kan koo. Qoriin tap tapiidhaa walitti guurtee ni qabda. Kan kiyya bar nama 400tu na jala jira, 400 sun laal, nama kan kee nama 1000 san caalan. Homaa rakkoo hin qabu. Homaa rakkoo hin qabu. Homaa rakkoo hin qabu. Ibsaa. Masi mo'achuuf kaana. Era kuma na galchaa na wal adamnaa fi kuma na galchaa. Kuma na galchaa. Daddafnee adabnee jalaan deqna. Mo'aas sheetamaan ka jettu hudduu harree seen deem bayyala kanaa. Bay. Kokkaali gidaa bayyala kana. Mute gootee biraan darbitu. Jala kana taa'ee maqaan haadha faatee jedhu kun wanjala guddaadha beekaa Oromoo jedha. Deem ka'iiti. Hudduu harree seen ijaarti teetu bakka jirtu hin beektu. Hordofaa diinii rabbi jedha jala Tap tap kana tap naa godhaa, tap tap naa godhaa. taa'ee. Didhu. Kuma na galchaame, kuma bas. Onnee tokko argannaan nuti kuman galla, tap tapiin itti muddaara waan ta'eef ijoolleen koo. Wayanii bar nama, wayanii bar nama, wayanii bar mooyamee bar. Kuma na galchaa silaa ta'ee, kuma na galchaa, onnee tokko naa kennitu. Kuma akka adabbii kenninuufiif. Amma eenyutu eenyu mo'ataadha. Tap tap godhaa, tap tap godhaa, hin seennaa kuma. Akka fira hin qabnu bari. Dhara kuma na seensisaa. Onnee tokko kennaa, wallaahi onnee tokko kennitan hin jiri, kuman galla. Kuma xiqqoo hafti kuma galuudhaaf. Wayyoo wayyoo, kuma galaan jiru, rakkoo kamitti adamna re. Jaaffee koo! Jaaffee kiyya rabbii dhiyeessa badde qoyi. Manni kiyya si malee akka hin bareedne hin beektu. Irkoo koo. Irkoo koo, timing osoo hedduu lafa bade koo. Irkoo maal jedheetteyyuu? Irkoo king, irkoo king, irkoo king, irkoo irkoo king, irkoo king, irkoo king, irkoo king, irkoo king, irkoo king. Dhumeette 10. Yes! Galatooma alfaadha. Mo'atamaa jira Guutamaa jechuudha. yes yookaan galatooma alfaadha. King king jennee irraa nuti amma. Yes, yookaan hin sun miira keessa jirti akkama gammaatu. Guys, tap tap godhaa isinin jedha bar, tap tap godhaa, tap tap godhaa. Abbaan carraa naaf galatooma, wallaahi maashoo xiyyaa fi akkasuma Abdurrahmaan. Galatooma alfaadha. Ganama ficcisiifnee galgala mo'ataa jirra. Wal gargaara. Maal Galatooma. ficcisiifta beekaa sirriisani, maal ficcisiifta? Tap tap godhaa, screen bilbilaa, screen bilbilaa tap tap godhaa. Yoo isin tap tap hin godhne gifteroonni abdii kutatan. Tap tap godhaa screen bilbilaa, hayi. Maal taatan? Wallaahi bala. Kana yoo na hooyatte na adabdi. Kana yoo na hooyatte na adabdi. Please tap tap godhaa. Please tap screen godhaa. Garaan jabaatinaa tap tap godhaa. Garaan jabaatinaa tap tap godhaa. Warri tap tapii nu Tap tap dursaan godhaa, dursaa 5000 walitti kennan nu mo'atani. Iskireenii bilbila akkana tuttuquun akkana illee si'a sadi bicha akkana tuttuqaa si'a sadi qofa. Haadha Si'a sadi qofa haadha iskireenii faate. bilbila. Haadha faate. Ah. Yes. Galatoom guutamaa koo galatoom ulfaadha. Hadhuma reefin si argadhaa ergati kaayiroo dhufte. Please tap tap godha. Guutamaaniif yes yookaan kun hadha bakka. Seenaa galmeessitan haati faate qaata na tumti wallaahi ji'a meeqa. Lafa waggaa tokkoon mana tumti na tumti na tumti na tumti firan qabu kuna. Hadha fira naa taatani. Share naa godhaa mee iyya naa bayaa. Sheerii fi kooppi liinkii naa godhaa. Tap tap gochuu ammoo hin dagatinaa wayi maaf isin hin jedhe tap tap godhaa. Tap tap godhaa isin 4000 jirti. Daddafaa daddafaa jala wal fagaadhaa jala wal fagaadhaa erkoon isii kingaan jedhee faarsaa wale kun yoo kana narra ba'uuf deema. Taap taap godhaa taap taap godhaa. Tapha kana harkaan fashaleessaa please. Miira keessa galaa tapha kana harkaan fashaleessaa. Xiqqoo seenaan mashgoolaa Tapha kana harkaan fashaleessaa. garaa garaa waan hin geessuuf beezii ta'e. Nun dandeessu hadhaa haadha faatee harka kennadhu malee. Abadanii ma harkan kennanne abadan. Baay'ee maaltu na galcheen taayimingii naa eegaasi. Adabbii fudhatta. Adabbii tokkoffaa silaa daqiiqaa teessee gubda waan ta'eef gizeen sitti machuun qaba. Si mo'achuun koo si mo'achuudha. Alhamdulillah. Guutamaa koo galatoom ulfaadhu wallaan. Galatoomaa hundi keessanuyyuu warri tap tap gootanis kana babanaa guuttanis.